Anaa dhufu siin jenne kaa yaa ji'a sabrii, si keessa nurraa bayte dukkanti kufrii. Ka silaa baddee mancaatu addunyaan sharriin, nu badhaase kaa ilaahin nabiyyi adlii. Ifte. Shahru Ramadaanii yaa shahra rahmataa, kan keessa banamtu balbalti jannataa, kan keessa cufamu balbalti azaaba, ayyaamu maaduudaat guyyoota gabaabaa, ayyaamu maaduudaat guyyoota gabaabaa. Yaa shahru Ramadaan tasa garaa laaftaa, jaalalaan mo'attee hunda qalbii raaftaa, hunduu sii wal garraan jannata kajeele, kan kararraa dabees karatti qaceele, kan kararraa dabees karatti qaceele. Kan duraan jallate shayxaanaaf amanee, meeqaas si jaalate ibliisiin wal ganee, kan qalbiin najisaa qalbii xaaharsite, kan waliin oodellee walitti araarsite, kan waliin oodellee walitti araarsite. Lafa guutuu ibsee ifaan kee hanga'ee, urgaan foolii keetii addunyaa wal ga'ee, qalbii muslimtootaa kan miiccee micciirte, guyyaa muraasatti nama hunda jijjiirte, guyyaa muraasatti nama hunda jijjiirte. Yaa Rabbi nu taasisi namarraa milkaa'uu, jannata bareedaa lagni jala yaa'uu, osoo hin milkaa'in yoo baane gargarii, isa bara dhufu maaltu beekaa tarii. Yaa jamaa muslimaa wayin isiniif dhaamaa, yeroo hafte tanaan ibaadatti cimaa. Kan qoosaan dabarsan warra abaaramu, Rahmaan nu taasisi warra baraaramu, Rahmaan nu taasisi warra baraaramu. Wanta fuuldura kee kan beeku Rabbumaa, siif ta'uu dandeya Ramadaana dhumaa, ibaadatti cimaa du'aayii jabeessaa warra baraaramu kurnan boodaa keessa, warra baraaramu kurnan boodaa keessa. Rabbiin nu haa godhuun bar dhaamsa konkooti, halkan milkiin isaa akka baatii kumaati. Nu haa badhaasu kaa mootiin dachiif samii, badhaasni gabrootaaf kana caalu kami? Badhaasni gabrootaaf kana caalu kami? Gabaabsuudhaan fedhee duraan kan koo yaanni, tasa osoo hin beekin naan lixe galaanni, yaadaan osoo fiiguu akka bidda saafaa, daakee qaxxaamuruuf humni kan koo laafa, daakee qaxxaamuruuf humni kan koo laafa. Damma soo mi'aawuu yoo dhume dhiisanii du'aa'iin. Baatii milkaa'inaa Baatii milkaa'inaa Baatii milkaa'inaa Baatii hundarra caalu Baatii inni waa qabu isa waan qabne laalu Asmaraa xiqqaaf guddaan hundi khayrii dallaalu Dhufe baatiin barakaa gammachuun nu dabaaluuf Baatiin jibba quucarsee jaalala addunyaaf labse Baatiin keessa Khaaliquun gabroota isaatiif tumse Baatii akkanaa keessa Malaayikaan dachee marsee Gaafa lola Badrii malaayikaan dachee marsee Baatii akkanaa keessa irree aduwwii cabse Ramadaan baatii kana baatii milkiif sa'aadaa Hin milkooftan shakkiin jabeeffannan ibaadaa Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wa الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. شكرا جزيلا. Waalaikum salaam. Hundumtummaan keessan waan haadha baga nagaan dhuftan keessummoota teennaa kabajamtootaaf jaallatamtoota markada hundarraayyuu jecha. وجمعنا في هذا المساء المبارك على خير ومودة. أهلا بكم جميعا. أهلا بالأهل والأصدقاء والأحبة. حضوركم اليوم هو التاج الذي يزين ليلتنا. وفرحتكم بنا هي المكسب الحقيقي. وخير ما نستحل به حفلنا هذا. لننال البركة في حياتنا القادمة. آيات بينات من ذكر الحكيم. يتلوها عليكم العريس خالد ابن منزة. والعروس صفية بنت حاج عمر. والآن نترككم مع تلاوة العطرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.